Nagaan turi. Kennu ani bar. Ati bar maal? Ani bar sin jaalladha. Maal? Jechuun hedduu tokko na mararta. Obboleessa naaf hin taatu, obboleettii kee ta'uun barbaada. Ati moo? Eeyyee, maalin obboleettii kee ta'uu hin danda'u moo? Eeyyee ni dandeessa. Rakkoo hin qabu. Ammas bara obboleettuma koodhaam. Garuu ulaagaan barbaachisu miti. Ulaagaan isaa namummaadha. Nama gara laafummaadha. Kana guunnaan obboleettii kee ta'uu hin danda'a jechuudha. Garuu isa namummaa jette naaf hin galle. Namni akkamitti ulaagaa namummaa guutaa? Namni foon uffatee deemu kamuu namuma. Garuu namoonni tokko tokko jiru. Namoonni ulaagaa namummaa hin guunne. Namoota akkamiiti isaan? Namoota hammeenyi namarratti yaadan. Namoota guddina hiriyyaa isaanii obbolaa isaaniitti hinaafan. Isaan kun nama malee miira namummaa hin qaban. Oo, isa kanallee dhugaa jette. Amma mana kee nan barsiistu ture. Maaliif? Jechuun obboleettii kee mitiiree maal rakkoo qaba? Rakkoo hin qabu. Garuu hin barbaachisu. Nagaan ture. Yeroo biraa wal agarra. Akkas wayyaa? Eeyyeen akkas. Irra deebi'ee nagaan ture. Tole atillee nagaan ooli. Yeroo dhiyoo keessatti waanan barbaadu sirraa fudhadhee deemuun qaba. Oo, gifti durreen koo naa bilbilte. Yooyyaa giifti duree koo. Jirtaa wabii koo. Siif jiram lafee cinaacha koo. Rifaaturraa haftee? Hafe ati hoo? Wayyoo salphannee toolleem waaqumatu nu baase malee. Siika kun hunda oduu sitti himuu. Maalan godhe waan ofii koo yaaddoo keetu na teessisuu dideem. Kana booda garuu naannoo manaa akka hin dhufne. Osoo sin argin yoon bule na dhukkubaam maalan godhare. Hin qoosin wabii. Tole kana booda osoo siin bilbilin hin dhufu. Maal kolfitaree? Garuu isa abbaan kee gali sin jennaan asii gadi fiigde tokkotu na fuuldura deemam. Hii isayyuun kolfitaa'ee? Na gaddisiiste baay'ee. Atuu kan maqaa 99 waamte jirtoo? Eessaa fiddee maqaa san hunda? Ani maalan beeka? Waanuma hoggas sammuutti na dhufen dubbadheem. Amma osoo jedhi jette yaadadhee waanan dubbadhu natti hin fakkaatu. Kana booda garuu osoo hin bilbilin akka hin dhufne. Nan maraadhee hin dhufu malee. Nagaa ta'i Wabi. Tole, nagaa kee naa oli waan ofii koo. Firuu! Firuu! Intaloo maa diddamaa balbala na jalaan bantu? Maal intaloo balbala hin bantu? Amman achii dhufutti. Maal gochaa jirta akkana? Homaa. Warra fooshaa dhufanii meeshaa fudhatanii? Eeyyeen fudhatanii. Maal siin jedhan ree nan gaafanne? Gaafatanii jaarsummaa deemeen jedhe. Yeroo dhufe haa dhufuu naan jedhan. Mee ol seenii buna naa danfisi amma nan deema. Tole. Dafi kaa ammoo dafi. Kennu maal taate rakkoo jiramoo ergan dhufee homaa natti hin haasofne asiif achi deemuu malee. Dhiifama. Dhiphadheen si dhiphise miti bareedduu ko. Lakki an akkas hin jenne waan taate natti himin jedhe malee. Waa'ee hiriyyaa koo tokkotu baay'ee na yaaddessa beektaa? Hiriyaa kee kam? Liiban moo? Lakki hiriyyaa koo isa tokko. Tollii jedhama. Edaa waa'ee isaa sitti hin himne. Oo, hiriyaa kan biraas hin qabdaa? Natti haasoftee hin beektu bar garuu. Eeyyeen sitti haasa'ee hin beeku. Asuma ergan gara magaalaa kana dhufee wal barre. Yeroo baay'ee as hin taa'u. Oliif gad deemee hojii hojjeta. Anis kanattan irraanfadhee waa'ee isaa osoo sitti haasa'iin hafe. Maarree maal ta'e? Amma maaltu si yaaddesse siin? Erga deemee ji'a 4 darbee jira. Garuu hanga ammaatti bilbilli isaa hin hojjetu. Maal akka ta'e naaf iyyuu galaa hin jiru. Maatiin isaa iyyuu kunoo bilbilanii na gaafachaa jiru. Tarii bilbila biraa yoo qabatee jiraate shaakaltee jirtaa? Lakki. Hangan beekutti sarara tokko qofa qaba. Inni immoo sirmaayyuu hojjechaa hin jiru. Ani baadiyyaa maatii bira deemuun diruu jedhee yaadaa tureyyuu. Amma maal haa goonu ree? Eessa deemee hojjeta ture? Natti himee hin beeku. Magaalaa biraa deemee akka hojjetu qofa natti hima malee. Kanaaf falli maal ree? Anaafuu gaaffiidha Obsii ko. Maal akkan godhu hin beeku. Yoo danda'ame karaa social media kana barbaachisuun yaala. Akkas wayya jetteetii? Filannoo biraa hin qabu. Ji'a kana guutuu anaafis maatiifis osoo hin bilbiliin turuun isaa yoo rakkoon isa mudatedha. Ati hin dhiphatin. Tarii lafa networkiin hin jirre jiraachuu danda'a. Maaltu beeka? Ji'a kana guutuu moo? Guyyuma tokkollee lafa networkiin jiru deemee nun beeksisu? Yoo anallee ta'uu baate maatii isaan beeksisu? Waanuma kamiifuu ati baay'ee hin dhiphatin. Ni argama. Waan kamiinuu immoo si cinaan jira. Tole galatoomi Obsii ko. Naaf jiraadhu. Galatoomi? Ati ammuman jecha tokko dubbadhuun galatoomi jettee dandeessaa? Atuu anaaf waan gaarii yaaduu jechoota gaggaarii natti dubbachuu hin dadhabne. Ani maaliifan dadhabaree? Deebii immoo hin dhabdum. Bobaadhuma jalaa luqqifatta. Eenyuttin ba'aree? Si waliin hin ooloo? Namni iddoo oolmaa isaa fakkaataam. Dhugaa jedhi. Ahaa, anoo kanaafan odeessituu ta'e kaa? Ahaa, odeessituudha naan jechuu keetii? Aan hin jenne. Beektaa? Yeroon si bira dhufu boqonnaa sammuun argadha. Waan isaan beeku malee ba'aan guddaa wayii waan narraa bu'e natti fakkaata. Dhugaa kennu. Hanga kana moo yoo osoo guyyaa guyyaan wal argina maarree? Ahaa. Hojii dhiifnee moo? Eeyyee kaa nu caala moo yoo jiraanne yoo nagaa taane hojjennaam. Lakki ati harmee kee hojii walitti na buusuuf moo? Hin dubbattu. Obboleessa kee waliin hin oolin naan jetti moo? Mucaan koo manan ooltu maaliin na jalaa tuqxee yoo naan jedhanoo? Hin jedhan hin yaadda'in. Atumti qofaan eeyyamamaa ta'i malee. Tole sammuu naaf jiraadhu saree ko. Anaan saree moo kennu? Ee kaa argatteetii maqaa akkanaa. Ati immoo yoo na aarsite malee hin ta'uyi. Eeyyee kaa sanuu yeroo muufattu akka ati bareeddu. Kanaafuu? Kanaafuu obsii bareedduu ilaaluudhaaf si muufachiisuun qabaa jechuudha. Umurii koo guutuu muufachaan jiraadha kaa. Danda'i kaa saree ko. Sima yaada olaa, sima yaada bulee, yaani kee na qabee, mucayyoo magaala. Barbaade jidhamnaan barbaachisuu ba'e. Yooyyaa boss. Bilbila koo kaasaan jirtu. Rakkootu jira moo akkamidha waan isaa? Lakkii boss kennaa waliin sababan tureefi yoon kaasee sitti haasa'een irratti bara jedheeni. Ani kennaa irraa dokumentii fuudhii naaf kenniin siin jedhe malee kennaan akka hin mukoofne boharsiin siin jedhee? Homaan gooneefi boss. Jechuun itti dhiyaadheen dookumentii sana fuudha jedheeni. Homaan gooneefi maal gochuuf yaadde? Akkamii aanan faa bittee obaastaa? Akkas wayyaa boss. Sirumaas deebitee na gaafattaa? Gocha amma gochaa jirtu kuni booddee isaa suma galaafachuun isaa waan hin oolle beeki. Maalan godhee boss? Isa sanatu sitti himaa? Ilaa kanaan booda carraa tokkitti qofa qabda beeki. Nama biraan bakka buusa. Lakkii boss seeraan nan hojjedha. Hanga kanatti dadhabee karaatti akka naaf hin barbaadu. Ilaa yoo hojjette seeraan hojjedhu. Kanaan alatti gadi deebi'ee yeroon akka daa'imaa tapha daa'imaa si wajjin taphadhu hin qabu. Tole boss seeraan nan hojjedha. Manuma isaa na seensisuu dide malee osoo al tokko na seensise xumureen dhufa. Tole of eeggannoodhaan hojjedhu. Akkuma kee sitti hin fakkaatiin. Iddoo mul'atu hin kaa'u. Seentuyyuu of eeggannoodhaan fuudhu. Tole boss of eeggannoon hojjedha. Mucaan mataa dhagaa sun as hin deebine miti? Eenyunni? Toliin moo? Eeyyee. Eeyyee hin deebine. Akeekkachisnee waan ariineef as hin deebi'u. Kanaaf hin dhiphatinaa. Ilaa. Waa'ee maatii isaa seeraan qoradhu. Iccitii keenya hundaa bareera. Kanaaf karoora koo waggaa meeqaa akka bishaan na jalaa nyaatu hin barbaadu. Rakkoon qabu boos. Waa'ee maatii isaa dursee qoradheera. Asuma baadiyyaa magaalaa kana jala jirtu yoo baay'atte deemsa sa'aatii lamaati. Hayyee yoo haasa'uu barbaadde qoricha qorraa sana maatii isheetiif ergin. Tole boos. Yeroo dhiyootti bu'aa bareedaa isaa sirraa arguun barbaada. Sanaan ala garuu. Galmaan nan ga'a boos. Shakkii tokko hin qabaatin. Ofiif jedhiitii galmaan ga'i. Tole boos. Narratti cufaa'e? Ofii jedhii galmaan ga'e. Osoon dookimanticha fudhee badee yoo argame.